Sina ebbisu ebbifama sagalee waaqayyo akkas jedha. Barumsa keenyatti dabarreerra waaqeffannaa kutaa arfaffaa worship kan jennu. Ibroota 13:15-16 akkas jedhee dubbata. Ibroota 13:15-16 egaa kottaa karaa isaa utuu gargariin kutin aarsaa galataa waaqayyoof hin dhiyeessina. Aarsichis maqaa isaa beeksisuudhaaf wanta afaan keenya keessaa ba'uudha. Wanta gaarii gochuu waan qabdan warra kaaniin ga'us hin dagatina. Waaqayyo aarsaa akkasiitti hin gammada. Irraan deebi'a. Egaa kottaa karaa isaa utuu gargariin kutin aarsaa galataa waaqayyoof hin dhiyeessina. Aarsichis maqaa isaa beeksisuudhaaf wanta afaan keenya keessaa ba'uudha. Wanta gaarii gochuu waan qabdan warra kaaniin ga'uu hin dagatina. waaqayyo አርሳ ከሲት እንገመዳ እንግዲህ ዘወትር ለእግዚአብሔር የምስጋናን መስዋዕት ማለት ለስሙ የሚመሰክሩ የከንፈሮችን ፍሬ በእርሱ እናቀርብለት ነገር ግን መልካም ማድረግን ለሌሎች ማካፈልን አትርሱ እንዲህ ያለው መስዋዕት እግዚአብሔርን ደስ ያሰኘዋልና አሜን እንዲህ ያለው መስዋዕት እግዚአብሔርን ደስ ያሰኘዋልና ወረካኒን ገኡ እንደገተና እርገደ ቦታ ዋቀዮ አርሳ ከሲት እንገመዳ ጀድ አማ አርአ ኩታ አርፈፋ ዋቀፈና ከንጀዱ ከነጋፋ ይላሉ ከናንዱራ ዋቀፈና ከንጀዱ akkamitti ilaalaa turre waaqeffannaan maayinni waaqeffannaan daqiiqaa 10 daqiiqaa 15 daqiiqaa 5 daqiiqaa 20 daqiiqaa 30 fi kan faarfataa wajjin kiiboordistii wajjiniin faarfannee gadi jennee ol jennee acabacabnee ililchinee jilbeenfannee ol kaanee dhiifnee deemnuudhamoo isa kamidha waaqeffannaan isa jedhamu tokko lamaan adda baasnee ilaalaa turre torban darbee waaqeffannaa gaafa ilaallu waa'ee waaqeffannaa gaafa barru karaa ittiin waaqeffannaan express ta'u akkaataa inni karaa inni ittiin ifu daandiiwwan inni ittiin ifu waaqeffannaan daandii inni ittiin mul'atu daandiiwwan torba ilaallee turre Ibraayistiidhaan afaan Ibraayistiidhaan tokko lama sadii jennee dubbachaa turre maal faa jenne barakaa halal shabaak tahila tawada yaada zamar waaqayyo sinaa eebbisu kanaaf maal isiniin jechuun barbaada kallattii torban jechoota torban Ibraayistoonni ibsan Ebrostota ukan ayhudota berarti waaqayyo waaqessu jechuun tikikkilenyaansa akkamitti akka waaqeffamu maal godhani akka waaqessan isaan biratti beekamaadha. Waaqeffannaa akkaataa torbaan akkaataa ibsamu hundumaan gaafa ilaalle fakkeenyaaf tahila kan jedhu keessatti nami tokko anamma lallabuuf hin ba'e garuu nan faarfadhe nami tokko kadhatuuf ba'e hin faarfate nami tokko geggeessuuf ba'e hin faarfate garuu faarfataa waan ta'eef utuu hin taane afur qulqulluun keessuma isaa tuqe maal godhedha yoo beekees yoo beeknes amma nama tokko nama akka kootiifa faarfannaa jalqabne gidduutti xumishee monurkaa yeroo nu yennu isin akka qummaaduu wayii taatu mini nuuf garuu warra achi ba'an waaqayyo si fidee si agarsiisa malee iddoo kanatti warra achi ba'an jedhi waan jedhuuf jetteeti waanuma sitti dhufe keessaa dubbatta woordiin ati dubbattee dhumarratti ettee innis sagalee waaqayyooti nettettus waaqayyoof hin gala hiika qaba waaqayyo biratti Sini kale kanafi al tokko gaafa faarfannu wanta jedhamu faarfannaan nama harkaa badee waan jedhamu fakkaata al tokko yeroo hunda miti faarfannaan nama harkaa badee kun kan jedhamu afurrumti qulqulluun akka takkas jettuuf isati beettu sirkaa fuudheeti akkati giingoftu si godha karaa giingummaa keetii waaqeffama waaqayyo አሜን karaa giingummaa keetii karaa ati aqaalለው ለምጃለው ይችላልለው ብቃት አለኝ ከምትለው መንገድ ዘግቶ የራሱን ቋንቋ ይሰጣል አሜን አፋን ኢሰከንሳቲ ሲከን አፋን ኢሰከንሳቲ አረበከ ረሲካ አፋን ኢሰከንሳቲ ሲሻከልሲስ አልተቆጠቆደተኒ ጅልቤን ፈተኒ ለተኒ መነክራይ ነተማቴ ዋንተ ዋይ መነክራይ ዋቀዮን ከረደተኒ ለተኒ ጅልቤን ፈቱ ዋይ መነክራይ ጎፍታቲ ሙዲስተኒቲ ኦላ ጌለገዛና መባፍታ ሃሌሉያ ኢየሱስ ኮመት ዋይ መነክራይ ትንም ተዋቀዮት አርግቴ አማቲ ዋይ መነክራይ ንምኔቹ ደንዴ ሰገሩ ኢሰቲ ኦላ ጌለገዛና ባፍታ ኢሳምቤት ኢሰቲ ዱመረቲ ኢየሱስ ኮሰተቴን ገሩ ዋይ መነክራይ ከፈለሜር አሜን
አከዚህ አከቲም በጉዳ እንደው ቀብዱ አምልኮ ማለት እኛ እንደምናስበው ሳይሆን በእግዚአብሔር ፍቃድ የሚሆን በእግዚአብሔር መንፈስ የሚመራ አፉረ ቁልቁሉዳን ከንገገፈሙ ፈዳዋ ቀዮቲ ከልተው አከዋ ቀዮ ዱበዱ ጀደት ከንዱበታን አከዋ ቀዮ ጀደት ከንጀዳን አከዋ ቀዮ ከራዱ ጀደት ከንከራታን አከዋ ቀዮ ፋርፈዱ ጀደት ከንፋርፈታኒ ደማለ ኢሳ አናፍ አቲቤኑ አመኑ ይመቃት ሞጋብሩ ዳብኔ ዋቄፈቺፍቶት worshipper jenne gare umna abaluji worship gochaolen geru nama meqatu worship gochaolle iyezellele ነው የነበረው ወይ worship ያደረገ ነው የነበረው ገዲጀዲ ዋንጀዳሜፍ ገዲጀደ መዋቄፈቹ ዳፍ ገዲጀድ harkaruguti wanjedaሜፍ harkaruguti መዋቄፈቹ ዳፍ harkaruguti utal inutal wanjedaሜፍ utalemo wanuma keessasati waaqeffachuun isa galeedhaaf utale amma tawut kan jedhamu jira tawut astesasab fakkeenya nama tokko yo ilaaltani nama tokko ilaaltan fakkeenya amma waaqayyo ma fakkeenya waa'ee ejja mormeera amma yesus kristosin gaafa inni dubartii ejjitu sana wajjiniin haasa'u namichi kun sirrii miti dubartii ejjitu jira tu waa'ee ishee beeketi gazi waa'ee ejja isheetii haasa'u san tawtiin yookaan yaanni yesus ishee wajjiniin haasa'uudhaaf dhaqee yaada ejjaatiin miti dubartiin cubbuudha dubartiin cubbuudha isti dubartiin cubbuudha warri naan jettan dubartiin umti cubbuudha በተፈጥሮዋ አጥቃት ናት ወር jettan jirayu dubartiin uumamaan cubbuutuun taane yaadaati yaadee dubartii bira dhaqxutu cubbuudha የውስጥ ነገር ነው keessake waan jiruudha keessake waanati yaadee dubartii sana bira dhaqx waanati yaadee dubartii sana taasaa jirtu waanati yaadee dubartii sana bilbilti waanati yaadee dubartii sana wajjin taphachaa jirtu waanati yaadee dubartii sana wajjin kolfuuf qalladuu itti fuftee jirtu sanatu rakkina mataasaa danda'e qaba cubbuudha malee dubartiin በተፈጥሮዋ uumamaan dubartiin cubbuudha kan jedhu caafamee jiru inni alaayyeewutum iska zaare utuu cubbuudha ta'e maa fuudhaan nuun hin jedhu ture nuun hin jedhu dubartiin cubbuun utuun taane yaadaati yaadee dubartii wajjin haasoftu sanadha tawtu ikeeti tot astesaasab ነው waanati yaadee gooteedha waanati yaadee hojjechaa jirtuudha waanati yaadee dubbachaa jirtuudha waanati yaadee haasaa jirtuudha waanati yaadee gara ishee dhatte sanatu murteessa yesus kanaaf dubartittii wajjin ejja yaadee gara dubartittii dhaqee utuun taane dubartittii ejjummaarraa fayyisuudhaaf gara ishee dhaqe amen yaadichi garaagara kanaaf egaa worship kan jennu yaada keenya keessa waan nu yaannee fuula waaqayyootti dhiyaanneedha arsa keessa keenyatti gubatee dhumee arsaan safoolii gaarii ta'e waaqayyoof kennamu laphee keenya irratti keessa keenya keessatti malee zilal ጨፍር ወደ ግራ ወደ ቀኝ እጅ ወደ ላይ እጅ ወደ ታች ጎንበስ ቀና በማለት worship አይደለም እሱ ይሁን ችግር የለውም ግን ጎንበስ ቀና ጋበጀቱ ስለታዘዝክ ብቻ የምታደርግ ከሆነ keessake afurri waaqayyo waaqeffatu yaadi waaqayyo waaqeffatu እንጅሩ yote sporti aerobics hojjechaa jirta malee waaqayyo waaqeffachaa jirta miti yaadi kee waaqayyoon ulfeessuudhaaf qophaa'e miti taanaan kanaaf waa'ee waaqeffannaa gaafa ilaallu kanarra amman dubbadhe kana caala amman haasee kana caala jechootan itti fayyadame kana caala jechoota baay'ee jajjaboodhaaf filatamoo ta'an namni kan ittiin ibsuu hin dandeenye baay'een isaanii jiru waaqayyo waaqeffama አሜን ከናፍ waaqayyo waaqessu jechuun ዝምታም አይደለም ጫጫታም አይደለም ይሄ waaqayyo waaqesሱን ከልብ ነው ለጴራት waaqayyo ጋር waaqeffam jireenyaan kan waaqayyo waaqeffam በህይወት ነው ማሊ waaqestu ሲንጋፋ waaqayyo waaqeffatan jireenya keessanii waaqayyo waaqeffattu moo sagalee waan qabdaniif hawa tokko gaafa faarfannaa ga'umma lolaan dhufee faarfannaa jalqabe sagaleen zaamonto maalootu madhiisee sagalee waaqayyo lallabe sarraa sagalee waaqayyo dubbachuu bareeda malee faarfannaan irraan bareedo jechuu dandeessu narraan bareeda garuu faarfannaan
dhugaadha gaa dhugaadha maal ta'e tu waaqeffannaan irraan bareedu maaltu narraa bareeda erga waaqeffannaan irraan bareedu ta'e waaqayyoon waaqeffachuun sagaleedhaan miti miidhagina qaamaan miti rifeensa koo achi qabadhee as filadhee achi filadhee barrasadhee qiciicadhee miti maaliree lapheedhaan እግዚአብሔር ልባችን ነው የሚያየው አሜን እሰላላን ጀደዩ ራላል ሰበብን ኢሳ አርሳ ይሳዱፉላል አንተይፍ ገራኬ ይሳዱፉላል በኬ ከነቲ ቆራን ጉርተኒ ኦላ ቀልተኒ ቢ ሰንጋ ቀልተኒ ቢ ጉርተኒ መነከና ሃደስ ፎዋዲ ጎተኒ ጪንጨስተኒ ፍጠኒ ዋቀየሞ ነተጃይ ዳዮታይ ፋይዳ ገባዩ ኦ ማይ ጋድ አርከጌሰኖል ካሳሚ ዋት ጉረ ኮረዱፍ ሄራባስ ካቲያ ሜጀዳም ደስ ይያላችሁ ያ ዋቀዮ ጀዳ ያዲ waaqeffannaan koo jedha fuula kee duratti jedha foolii gaarii naaf haa godhatu jedha foolii sitti tolu haa ta'u jedha maqaa Yesuus Kiristoosiin akkuma kana isiniif haa ta'u foolii tolu waaqeffannaa jechuun wantoota nu yaannu wantoota nu beeknu sana miti waan ta'eef jechuu barbaadeetan kanaaf waa'ee waaqeffannaa torbaniin irra deddeebi'ee tarrifuu godha sababii ta'eef waaqeffannaa gaafa jennu ibiddi waaqeffannaa dhuunfaaf kan maatii akka hin dhaamne eeguudha waaqeffannaa keessatti abiddi waaqeffannaa kan maatii kan dhuunfaa akka hin dhaamne eeguudha lammaffaa laphee yookaan garaa keenyaan of qopheessuudha sadaffaa qophii yeroo gochuudha qophii yeroo kana irratti bal'inaan haasayeera waa'ee qophii yeroo irratti amma waldaa kana keessaa kan nu rakkisaa jiru Adaamaadhuma akkuma magaalaa Adaamaatti nan iyyaafadha waldaa kan biraas waan ta'eef tokko immoo dhaqee nan tajaajilaanis waan ta'eef wantumti magaalaa kana kee rakkinni dhiitoon uramee immalayin jiru qophii yeroo gochuu dadhabuudha sabni Adaamaa waaqeffannaatti hin beeku yeroo waaqeffannaa hin beeku Adaamaan hin guba aduu qaba aduun isaa nama deemsisu ho'i isaa kunoo akka bishaanii nama dhangalaasa sa'aatii itti ho'i ho'utti ino'eedha sa'aatii ho'i ho'utti dhaganu gara inni waldaa dhaqu osoo beekame yoona kana sagalee waaqayyoo barsiifamee kadhatamee xumuramee ወደ ቤት ሽሮ keessan zanaa ittanii danfistu jechuudha zanaa ittanii shiroo danfisuudhaafis yeroo gaarii argattu saboo demmoo fataa jettu naappi gootanii immoo dhuftu ammas guyyichi sagalee waaqayyootiin guyyaatti ijaaramuuti waan ta'eef ameen qophii yeroo gochuu jechuun adaraa keessan isin biraa jalqabu abbaa manaa biraa haadha manaa biraa keessumaa warra abbaa manaa fi haadha manaa caalaa immoo ispeeshaalii laaxxeewochi demmoo kalsii fuudhee caammaa keessa kaawwachuun amma sa'aatii 5tti isa fudhata kalsii fuudhee caammaa kee kaa'achuu sa'aatii 5 isa fudhata kalsii fuudhee caammaa kee kaa'atee immoo miilla isaatti diree dhaqee lafa leestiroo taa'ee immoo mee caammaa koo kana naa qulqulleessi jechuuf immoo daqiiqaa 30 isa fudhata achi immoo ga'e immoo mee qo'i mee baluufan bilbila amma immoo bilbilli immoo daqiiqaa 50 isa fudhata meeqatti dhufa 6tti dhufa yeroo waaqeffannaa hin eegamne yeroo waaqayyo irratti dhiyaatan hin eegamne so qophii yeroo gochuudha yeroo kee waan biraadhaan hin balleessin irribaan hin balleessin waaqessuutti dadhabi waaqessuudhaaf yeroo kee kenni fuula waaqayyootti yeroo kenni baay'isee namni keenya waldaa duwwaatti utuu hin taane kan inni yeroo balleessu waldaa duwwaadhaaf utuu hin taane daldaluufis yeroo hin qabu barachuufis yeroo hin qabu qotuufis yeroo hin qabu hunduma isaa yoo maal taatettan immoo yeroo manna beedha garuu yeroon isaa baay'eensaa mana puulii fi bona jabanaa barandaa biratti dhuma sadaffaa moobaayilii isaa irratti dhuma gombosennaan olin jedhu namni baay'een amma namni baay'een kokka itti adeema beektu bashannana sitti fakkaatai moobaayilii gadi qabeem moobaayilii kana daqiiqaa 30 gadi jedhanii ilaaluun dhagaa kiiloo 12 saggootti rarraafatanii sa'aatii tokko taa'uudha jedhu warri beektota dhagaa kiiloo 12 kan itti dhagaa baatte waaqayyo dhagaa baachuu jala ganama kana si abaasu namni baay'een kan inni akkas jedhu waan inni raapparaa jiru isinitti fakkaati raappingii waan inni raappingii deemastee moobaayilii jallise nama baay'ee utuun jaallatiin boquun jallatee saggoon kun goobatee
warri suufii namatti safaran ilaalan rakkoo isaa warri suufii namatti safaran tu beeka kootii fuudhee duubaan akka godha maayif duddi goobateera waan ta'eef kanaaf maal jechuudha waan sifanisni kaas yeroon keenya waan hin barbaachifne irratti dhumaa jira abalo sitti shan ajjeese achitti sagal ajjeese achi kudhan ajjeese achi 20 ajjeese asii 30 ajjeese akka maal goonu dhumneedhaan iyyuu sammuu falan barbaadanii hin rafna dhumne deemu hin rafna dhumneedhaan yattabitti rafama amma fala barbaadu malee yookaan hin jilbeenfatu yookaan immoo shimala muratu shimalallee muratinaa jilbeenfaddaa garuu waa'ee qophiifan isinitti maa jira maalitti qophoofta maalitti yeroo fixaa jirta maalitti immoo qophooftaa jirta attamitti immoo yeroo kee eegaa jirta please use wisely yeroo keessan ogummaadhaan itti fayyadamaa har'a dargaggeessa gooftaa koo giftii koo dargaggeessa fuudhuu jira eerumuu jira yeroodhaan mucaa godhachuu jira dhalchuu jira da'uu jira mucaa guddisuu jira mucaa godhannaan daayiperii bituu jira taawdarii qaamaa bituu jira zayita bituu jira cawuu bituu jira barbaree daggamuu jira sineleera kun hundumtu mataa gaafa sinaannessu waaqayyoon jiru metta yeroo hojjetan hin teesse kaa ati waaqayyoon jiru waan jetteef waaqayyoon ni buubar jira waan jetteef immoo jiraatu waaqayyo ግን መኖሩን እኛ ምስክሮች እንድንሆን ነው እንጂ አመኑ ዋቀዮ ጅራ ዋቀዮ ጀነማ ዋንደ በሉፍ ከምና ዋቀዮ ገሩ ዋቀዮ ጅራ ጋባይኑ ሪኮግናይዝ ጎና አክናውሌጅ ጎና እውቅና ሰጣለን ቤከም ፒላና ፍጅሬኛ ከኛ ወርሺፕ ማለት በውጭም በውስጥም በህይወት በሁለመናችን በሁለንተናችን አቃዋጋ የበረበራና ይብፈም ማል አከተን ሲነጥማ ኢቀና ዋንጀሩቱ ጅራ ኢቀና ጉያት እንጩባምና ኢየክና እንጥሮፍና እንደምና ሐማጎና እንሶቾና በዲደለጉ ደንደኛ ከራና ማመኝኑ ረትየ ገፈሙ ደንዳ ከራዋ ቀዮረ ጅረደምኔ ዋቀፈና ከኛ በለሱ ደንደኛ ገሩ ጉያት ኢቀቹዳን ገራዋ ቀዮረ ረትያቻ ደምና አሜን ጉያት ኢቀቹን afaan warra ibraayistiin niptoo jechuun cleanse part of the body jechuun niptoo jechuun cleanse part of the body gartokkee qaamaa ta'e dhiquu jechuudha luo kan jedhu immoo jira luo jechuun immoo cleanse all part of the body shower isa jennu jechuudha luo dhiqannaa guutuu qaama guutuutti dhiqata luo kan jedhamu isa kana warri gooftaa Yesuus Kiristoosiin fudhataniif amanan gaafuma amante Yesuus Kiristoosiin dhiqannaa cubbuurraa ittiin qullaa'u dhiqannaa dhiifamuu cubbuu kanatti dhiqatte jechuudha dhiqannaa dhiifamuu cubbuu jechuudha luo jechuun niptoon immoo any priest any pastor any prophet any apostles teachers any servants fuula waaqayyoo duratti yeroo kamiyyu nama lolee gaddu cubbamu danda nama irratti yaada nama miidhee yokka gochuu danda guyyaatti kan dhiqatu jechuudha baraka kuumoofaatti niptoo inni jedhamu kun waaqayyo akkas jedhe yaa Musee dheenaan bushaan buusiiti jedhe dunkaana keessa ta'aniif iddoo aarsaatti aarsan gidduu bushaan kaa'ii jedhe maal gootaa jennaan Aaroonii fi ijoolleen Aaroonii gara iddoo dunkaanaatti ba'anii gara qiddisa qiddusaaniitti gaafa seenuuf jedhan gaafa sirna qiddaase geggeessu jedhan gaafa na tajaajiluuf jedhan harka isaanii miilla isaanii hadhiqatanii jedhe this is nipto amen seera ba'uu 29:4 luo argitu jechuun guutummaa qaamaa dhiqateeti lubni yeroo jalqabaaf adda baafamu yeroo jalqabaaf tajaajilaaf adda ba'u guutummaa qaamaa dhiqata dhiifamuu cubbuu jechuudha soddoma irratti seera ba'u soddoma irratti immoo yoo laaltanii niptoo kanatu geggeeffama dunkaan iddoo aarsaa waaqayyoo seenuuf dhiqachuutu barbaadama ani nama iyyakwanii guyyaa hundumaa ani guyyaa tokko iyyuu akka hin beeku namoonni jettan jirtu yakka hin beeku warri jettan yaada namaa miidhee hin beeku namni jedhu jira perfect ማን አለ ፍጹም የሆነ ሰው አለ ፍጹም ሰው አለ ፍጹም ሰው የለም ያለ እግዚአብሔር ልጅ አሜን
No one is perfect except God. Warri adii guutuu kan ta'e Waaqa qofaadha. Lubni hin dogoggora, tajaajilaan hin dogoggora, amanaan hin dogoggora. Garuu dogoggora keenya keessaaf natu hin taane beyyaqanu Waaqayyo wajjin hibratii qabnu, waaqeffannaa keenyaan tokkummaa qabnu cimsuudhaaf yeroo hundumaa maal goona? Harka keenya, miilla keenya inni kan ganama kanaa jalqabee afurri Waaqayyoo si haa dhiqu. Mana kan akkuma ollitte maqaa Yesuus inni dhiqadhuu ba'i. Dhiqadhuu ba'i. Harkuma keessan akkas godhaame afura Waaqayyootiin dhiqadheera jedha. Dhiiga Kiristoosiin dhiqadheera jedha. Jira akkuma nama dhiqatu harka keessa sukumaati dhiiga Kiristoosiin dhiqadheera jedha. Hallelujah. Dhiqannaan afura qulqulluu dhiqannaan dhiiga Yesuusiin dhiqannu guyya guyyaatti cubbuu keenyarraati araara argachuudhaaf balballi araaraa yeroo hundumaa banaa akka ta'e beekuudhaan qophii yeroo goone yerootti fayyadamne yeroo teenyu yeroo nyaannu yeroo hojjennu yeroo kadhannu adda baafnee beekne yeroo namaa wajjin odeessinu yeroo namaa wajjin teenyee sa'aatii dabarsinu tajaajila keenya hundumaa keessatti pilaanii baafannee yeroo keenya yoo eegganne waaqeffannaan keenya seeraan eegamuu danda'a. Na dhageessaniittu so maayindi seetiin keenya amma open ta'uu qaba. Sammuun keenya banamuu danda'uu qaba. Banamuu danda'uu qaba. Balleessiteetta. Mee warri balleesseera dhuguma yeroodhaan argamaa hin jiru warreettan. Waaqayyoof argamaa hin jiru yeroodhaan warreettan. Harka keessan rukutaa walitti. Of arguuma keessaniif harka keessa walitti rukutaa gammadaa galateeffadhaa. Erga of agartanii lammaffaa akkasin hin balleessine nan beeka. Dhugaa dubbachuudhaaf nan beeka. Kanaaf mana barumsaa hodhattan lafa hojii biiroo mootummaa yoo hodhattan yeroo hatuun sangaa hatuun tokkuma hattuu dhalachanu. Nami yeroo hates nami sangaa hates hattuu dhalachanu. Lachanuu hattuudha. Kanaaf ani lakkii maal kan waan nama maaltu harkatti qabamee ta'u ta'e kan Waaqayyoos harkatti qabameera. Maal yeroo hates lachuu qabdu hattuu isaa taateetta. Isa kan biraan yeroo biraan dubbadha. So kanaaf qophii yeroo gochuudhaan fuula Waaqayyoo dura jiraachuu barbaachisaa ta'a. Yeroon kun baay'ee rakkistuu waan taateefan irra deebi'ee dubbadha. Inni kan biraan qophii hafuuraa gochuudha. Qophii hafuuraa kana torbanarraa ammas irra deddeebi'ee dubbadheen ture. Qophii hafuuraa gochuun barbaachisaa ta'a. Qophii hafuuraa jechuun galgala mana keenya keessatti Waaqayyoon kadhachuu, ijoollee keenya wajjin kadhachuu, maatii wajjin kadhachuu, warri abbaa manaaf haadha manaa qofa taatanii jirtan haadha manaa keessaniin kan hin kadhanna. Mana tokko keessatti haati manaa ciiftee hin kaatu. Mana tokko keessatti immoo abbaa manaa ciisee hin ka'u. Lama kiyaa tokko du'aadha mana tokko kiyaa. Reeffuma isaa gangashiti yookaan isatu reeffa ishee gangasha. Yoon kadhannatti hin jette baay'een kadhatin afaan lama duwwaa kadhadhu. Soofaarra taa'ee hirkatee miilla isaa akka godhe afaan lama kadhadhu. Afaan lama. Dadhabaan olee afaan lama kadhadhu. Afaan lama jechuun Amaariffaa afaan Oromoodha. Kasuma taa'ire. Kasuma ta'a. Ana afaan lama keessatti beeku kan afaan Oromoo, kan afaan Oromoo fi Ingiliffaa, kan afaan Oromoo fi Somaaliyaa. Kadhannaan afaan lama jiru obboleessa ko obboleettii ko. ጸልዩ. ካልጸለያችሁ አትቀበሉ. ካልጠየቃችሁ አትቀበሉ. Mana rakkata kadhadhu sii kennama. Nama dhabde kadhadhu sii kennama. Fira dhabde kadhadhu sii kennama. Fayyaa dhabde kadhadhu sii kennama. Qabeenya barbaadde kadhadhu sii kennama. Balbala hojii barbaadde kadhadhu sii kennama. Milkaa'ina barbaadde kadhadhu sii kennama. ሳትጸልዩ አትቀበሉ. ይሄ ትእዛዝ ነው። ጸልዩ ለምኑ ምን ታደርጋላችሁ? ትቀበላላችሁ። Sinif kenna maram karadda sinif kenna mara utu in kadatin fudhachu indandam amma yona kana tede baay'ee kan nama gaddisiisu anaafsiin jedha laata anaafsiin immoo waan biraa jedhinna laata tu Yesuus qaamaan nu gidduu jiraate amma bartoota waggaa sadiif ji'a ja'a isaa wajjin deddeebi'anii amma yona kana tede na maqaa kootii waan abbaan kadhatin jirtaniif waan barbaadan dhabdan edeen nabdan edeen baan kadhanne maqaa kootiin edeen kanaaf kan kadhatamu maqaa eenyuutiin? Maqaa Yesuusiin. Ameen. Eeyyee maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Maal ijoo maqaa Yesuusiin kadhachuun saalfatina. Amma waan tokko isin jedha. Waaqeffannaa jechuun inni har'aa isinitti mee yeroo itti aanu kan biraadhaan inni har'aa maalidha jettan qophii miillaa nu barbaachisa.
Rora be qophii afuran ዳባኔ አራ ቆጲ ሚላ ነው በርባችሳ ማይንድ ቆጲ ሚላ የእግር ዝግጅት ነው የሚያስፈልገን ቆጲ ሚላ ነው በርባችሳ ቆጲ ሚላ ለለበ በቆናሸን ለኮፍሰ ተኮ ወደተን ይላልተን ማልጀራላታ ለለበ በቆናሸን ለኮፍሰ ተኮራቲ ማልጀራ ሰገሌው ዋቀዮ ሜደን ያይላሉ መጽሐፈ መክብብ ምዕራፍ 5 ከቁጥር 1 ማልጀራ ሰገሌው ዋቀዮ ወደ እግዚአብሔር ቤት በገባህ ጊዜ እግርህን ጠብቅ ለመስማት መቅረብ ከሰነፎች መስዋዕት ይበልጣልና እነርሱም ክፉ እንዲያደርጉ አውቁምና ይሮ መነዋቀዮት የሞልጡ ሚለኬ እገዱ ዳጋውዳፍ ኦልጥ ዳጋውን አርሳ ኢሰወርጎ ወኒ ዲየሰን እረ እንጫላ ኢሳን ዋናማ አከወጀተንዩ ህምቤከን ይጀ ዋናማ አከወጀተን ቤካን ከናም ማልጎድ ሚለኬ እገድ መነዋቀዮት ጋፎልጥ ዳጋውዳፎልጥ ማይን ሚለ ጀቹን አዴምሳ አዱኛ ከናቲ ፈከኝሳ አዴምሳ አዱኛ ከናቲ አዴምሳ ጅሬኛ ብየ ለፋ ከነ ረጅራኑት ሚለ ጀቹ ጨልጀተኒማ ሚለ በቃ ሚልኮ ሚሉ ማይተንታ ሚልኬ ኩን ፈከኛ ጅሬኛ አዱኛ ከናት ኢማላ አዱኛ ከናት ገልማ አዱኛ ከናት ሙለታ አዱኛ ከናት ሚለ ከናን ደምታ ሚለ ከናን ሶቾታ ሚለ ከናን መናባቴ አስዱፍቴ አሲስ ባቴ መነት ገልታ አሲስ ባቴ ፍንፍኔ አሲስ ባቴ መጋላ ብራ አሲስ ባቴ ስብየብራ ከነተ ደምቱ ሉካ ኬኒ ከናፍ ሚለ ከነ ኢየሱስ ክርስቶስ ጋፋ በርቶታ ዲቄ ወረኩለ ለማ ጋፋ ዲቄ ይሁዳስ ትደበለ ጋፋ ሚለ ዲቄ ኢየሱስ ክርስቶስ ነሞተ ከምራራት ያደባሴ ይሁዳ ሲንግነ ይሁዳይ ሰደመርሴ ሰላተ ዩሚል ለሳዲቄፍ በርቶታቪስ ሚለዲቄ ማታነ መዲቄን ቀቡ ኢየሱስ ነማርከዲ ገን ቀቡ ኢየሱስ ነመገራዲ ገቢን ቀቡ ኢየሱስ ነመነነዲ ገቢን ቀቡ ኢየሱስ ሚለዲቅ ኡንሳ ሉክኒ ከሰን ኩን ገልመን ሲንትገነ ኤርከመን ሲንትገነ ኦጂኒ ሲንትገነ ኦጀቹዳፍ ሚለ ከናቱ ዲመባሳ ሚለ ከና የሮ እንዱማ ቁልቁሉማ እንደደቢያ የሮ እንዱማ ቀጀሉማ እንደደቢያ የሮ እንዱማ ዱጋዳ እንደደቢያ የሮ እንዱማ ፉለኮራ እንዲባሚና የሮ እንዱማ ሚል ከሰን ደምስ ከሰን ቁላአ ሃተው አሜን ጆ ዳጋውኑ ማማሌውን ተፈልብራን እንጅሩ ፈልብራን እንጅሩ ነመጭ ነገ ጅሩ ናካ ጎዲትናይም ዳጋው ማሌ ፍለኖ ብራን ጋብዶሪ አሲባቴ ሞጂ ቲክታይዲን አሜን ሚቲሬ አሲባቴ ሞጂ ቲክታ ከናፍ ሚለከኛ ዲቃቹ ሚልከኛ ኩን ጋፋ ዲቀን ዩኒቨርሲቲ አዱኛ ከናት አዱኛን ኩዲ ፈከኛ ወረ ሉኮርሲ ሰምብራ ጋፈረተን አድራሽ ገልመ ጉዳ ሉኩዶ ፖሊተሪ ኩርዘን ጋፈደምተኒ በልበለሳ ዱረውቶ ልልጥን ሚለከ ሰነኮ መነተኒ መኪና ራስ ቡይ ቪአይቲ ማሊራ ሐመሪራ ማምቡኒ ሰማይ ራስ ማምቡኒ ሚለከ ገሩ ጋፈረተ በልበለ መነ ሉኩ ረጌሱ አኮ ጅርቱ ተልታዩ አጤ ኬሚካላ ጀርሚ አጄሱራ እርገ እጀቴ ቦዳ ኢኒ ሚለከ ትጅሩ ጀርሚን ኢኒ ሉቡ በለሱ እርገ ሚለከ ራዱ ኤቦዳ ኢትሴንታ ዋቀዮ አኩማ ከነ ገናማ ከነ ጀርሚ ሚለከ ራጄሱ የረቹ ማታይቲ ሚለከ ለፈትርጉቲቲ ጀርሚን ኤበኮ ቀቤ ጀዲ ጀርሚን ኤበኮ ቀቤ ጀዲ ጀርሚን ዲበተኮ ኛቴ ጀዲ ጀርሚን ከዳተኮ ኛቴ ጀዲ ጀርሚን ኤበኮ ኛቴ ጀዲ ረዴቢ ገነመ ከና ጀዳ መቃዋ ቀዮቲ ሊጀዳ ዱይ ሚለኮራ ጀዳኒ አሜን እነትጀተ ኩን ረትራ ወቴራ ሚልከ ከናም ቦደ hindeema ishagodata hindeema milkom tedebita dorgomu datte kuften debitu mo tedebita wamam tedatte lafalalten debitu akuma wamam tetul finalite bofta iti waqayo milko duga tera yeri mana waqayo waqesun ቆጲ ማሊ በርባጭሳ ቆጲ ሚላ የእግር ቅድስና የእግር ንጽህና ያስፈልጋል mana waaqayyo geessa deddeebinu ji waaqayyo hojjechuun waaqayyo waaqessuun waaqayyoon tajaajiluun faarfachuun lallabuun akka jedhe waaqayyo yaa Musee naana iddootti dhaabattu kun qulqullaadha kophee kee maal godhi baasi kophee kee baasi qulqullaadha iddoo kana qulqullummaa
qullaan seenama iddoo kana qullaanii seenu iddoo kana dhiqatanii seenu. Oh my God. Ganama kana dhiqachuun isiniif haa ta'u. Dhiqachuun isiniif haa ta'u. Yaaqoob 1:27 dhaqaan abaasame. Yaaqoob 1:27. Waaqayyoon sodaachuun inni Waaqayyo keenyaaf abbaa keenya duratti qullaa'aaf xurii hin qabne garuu ijoollota abbaa fi haadha hin qabne dubartoota abbaan manaa irraa du'es rakkina isaanii ilaalanii gargaaruudha. Xuraa'ummaa biyya lafaarraas of eeggachuudha. Xuraa'ummaa biyya lafaarraa of eeggachuudha. Xuraa'ummaa maalirraa? Biyya lafaarraa. Wangeela Yohaannis 13:12 immoo dhaqi. Yesus miilla isaanii dhiqee wayyaa isaa fudhatee iddoo isaatti erga deebi'ee booddee waan ani isaaniif godhe hubattuure. Waan ani isiniif godhe hubattuure. Barsiisa gooftaas jettanii na waamtu. Isin akkuma jettaniyyuu ani isa. Garuu ani barsiisaadhas gooftaadhas garuu tun akkas ta'ee jiru. Dhaqaawtuun jechuu danda'u, hojjedhaawtuun jechuu danda'u, raawwadhaawtuun jechuu danda'u. Gadi bu'eetan miilla keessa maal isinii godhe? Isinii dhiqe. Dhiquu duwwaa min irraa isinii qorse. Jiidha isaatti immoo akka waan qaqqabanne. Yesuus kun ogummaan isaa adda. Ganama kana dhiqamii qullaa'e. Miilli kee, faanni kee, sochiin kee, deemsi kee kanatirraa dhiqachuu dadhabde, kanatirraa qullaa'uu dadhabde hafuurri Waaqayyoo jireenya kee qulleessu. Kanaaf ganama kana waa'ee qophii miillaa ergamma kana ilaalle yeroo itti aanu torbanarraa immoo daqiiqaa xiqqoodhaaf maalirraa jalqabnaa qophii harkaati. Torbanarraa immoo kan nu ilaallu qophii harkaa keessatti qotee bulaa sanyii nyaate ilaalla. Qotee bulaan akka aadaa Oromootti sanyii nyaatu miniire? Sanyii nyaatu. Qotee bulaa sanyii nyaate ilaalla qophii harkaa jalatti. Qotee bulaa sanyii nyaate. Eeyyudha qotee bulaan sanyii nyaate laata naafi yeroo sana laalla qotee bulaa sagamii sanyii kan nyaate. Tarii immoo situ nyaate ta'uu danda'a, tarii isa si cina jiru nyaate ta'a. Sanyiin immoo maaliin ta'u sanyiin? Nyaata.